Warra biyyaatiin nu dura jira. Dhaamsiniin dura dhaammadhu dhaamsa darasaati. Har'a kitaaba goolabe haa ta'u, kitaaba kamiin waa goolabamaame. Sufyaan Sawriin maa zilnaa nata'allamu maa kunnaa nudarris je. Zamana barsiisnuus nuti barachuma jirraa je Sufyaan Sawriin. Maaliif jennaan mas'ala darasaan tun nama gaafatti. Waan nama dhidhibu faayi kitaaba keessachi deebinee laalla. Darasichuma sanii ilmi nu barsiise je Sufyaan Sawriin. Darasoonni ilmi fanni adda addaa hanga bartanitti olomaan ni deeman addunyaarraa dhaamsa waliigalaati ka darasaa. Olomaan ni deemti. Abbaan keenya dheengadda kanu keessa jiru ni kuti. Olomaan ni deemti, nuti bakka olomaa tana gartee qabannaa jettanii ilmiidhatti jabaatu. Aalimni ni du'a. Doktorri ni du'a. Beekaan najjaara haa ta'u, doktora haa ta'u, aalima haa ta'u, goota namni. Eenyu bakka ishee Abdallah, bakka ishee Amma Watar, bakka ishee Adam Tuulaa san, bakka ulamaa gurguddaa kana eenyu qabu deema. Akka abbii takka jedhanii daashii gama duraa sani dhiisan. Akka abbii takka gama duraatti kan itti buutu eenyu? Abuun yaada isaanii. Aalimni sadarkaa aduun addunyaa jirtu jira. Aalimni sadarkaa fayyaa qaama namaa jirtu jira. Ulamaa warasatu khayraatu ambiyaati. Namni ilmiidhaan wanni itti haftees waan jiru. Bakka san geenyaan karoora keeysan ta'uu qaba. Walaa tamuddanna ilayka ilaa maa matta'anaa bihi. Addunyaa jarattiin qananiifne kana ijatan ta'e harkiftee laalinii je'een. Dubbiin naafisiif deemte. Haraashii ganaafni yogguu ciise. Kasilaa qotu yogguu ejje kanuma kam dhawan? Ka ciise dhawan jaan. Wallaalee ciiseemi. Ka ciise dhoofnaan harqoota ni caccaba harqoonni takka. Wanni mormarra jiru san maal jettanii? Gaafa Harargee lixaa kana keessa turu. Moofara jettanii moomaa? Minaaqaa miti. Harqoonni Harargee gama gadii tanaa jaan harqoota. Moofara moomaan. Akkuma gootan godhaa isin. Haraashiin lafa ciifnaan hin tuqan. Kanuma ejju kana dhawan. Sababaa keetittiin dhawamee ka'ina jala deemi jeefu. Walaa tamuddanna ilayka ilaa maa matta'anaa bihi jechuun naafisiif deemti malee dubbiin isaa. Addunyaa ganda kannine kana laalinii jee. Hayogguunii fi dachii nama jirtuu fi dukkaana laalu. Ilmii baasaa aalimaan ta'aa karoorfadha. Akka Bukaarii akka Sheekul Islaam nu Taymiyaa. Bukaarii qaraatii irraa hafee guyyaa tokko dhiiroo maalumaatiitu bololaa ilmii san qaraatii irraa hambise jaanii shariikni laaluu dheeynaan kunoo qullaadha taa'u jira Bukaariin. Maaltu si hambise jennaan hundi qaba. Takkittii goytuu jeetiin taa'u jire. Tanii darsii qaraatii irraa hambise je. Kanaaf wal dhaama, walii dhaama, ifi dhaama, ilmiin baasee aalima ta'ee baradhee barsiisaa jechuudha. Hawaasa keenya kan Islaamaa. Xalabaan ilmiidhaa kan isin aalima gootan. Sheeritti jirtan sheer, sheer jettanii immoo maal jettaniin? Waldee jettanii immoo maal jettaniin? Namni isin qaariyaa baaftanii sheeka gootan. Armaa deemee galee qaraasisuus wanni inni qaraasisu san hundinuu baankii isaa wajjin qabdan. Waan isin aalima gootaniif jecha. Darasaa jabeeysa, darasaa ilmii qara'u jirtu nu eeggadha. Darasaadha jechuun ansaara jechu. Akka ansaara Madiinaati. Ilmii isaan qaraasiftan kana qooda keeysaa qabdan hawaasni biyyaa. Wayu'siruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Mucaa tokkootiitu Harargee teenya tanatti. Harargee jechuun bar walumannu tokko bahaa fi seensa jechuu jara addaan nu qoode malee Harargeen tokko. Ummanni keenya hawaasni keenya ni dhaga'u jirtanii hawwan. Hawaasni keenya hawaasa gartee ilmiidhaaf ilmii baasisiisuudhaaf if kanne. Bishaan shuumoo ufii dhuganiiti firii shuumoo darasa kannuu turan. Gaaf tokko yaa darasicha kiyya fuulli kan kee wayii sinnu jijjiiramee je'een gaafa tokko qaariyaan isaa. Guyyaa qaariyaa akka duraanii irra qorii keessaa waa natti xiqqeessitan sun fuulli na jijjiirame aare jeen. Bar gaafa sun nuti bishaan shuumoo dhugneeti firii si kannineehii je'een. Maa akkanan na boochifte jeen darasaan. Hawaasni keenya dira na ilmi biyyatti hambisuudhaaf quuqama. Wanni niin isinii dhaabu akka biyyaatti qaraatii amma eegaltan kana madiinaa keessatti muhaadaraa godhee ture. Amma ta muraasa dura ijoollee xixiqqoo na dura qabda wali qabdanii tanuma qara'inaan jee ishee abdal. Ijoolluma tana daawaa godhi jee warri guyyaa san jirtan yoo jiraatan. Amma diinni irraan dhumini karaan gamanaa waan biroo karaan gamanaa. Hawwan nama 15 moo nama 21 dhufe. Baradha jeetiin deeme barnoonni gaafa sanii kunoo waraqaa ragaa marti keessanuu akkanatti addeessitanii qabdan. Tabarakaa rabbi isinii haa godhu. Amiin jaa hawwan kiyya. Tabarakaa rabbi isin haa godhu. Warra ilmii baasu rabbi isin haa taasisu. Aalimaa hoggaa qubsiifatan qoonqoo inni qabu san irraa fudhatan. Na dhagee jirtanii biiti marti. Na dhagee jirtanii. Silaa'uu aduun akka isin jirtus numaan arka. Adduu tanatti hin gaddeema gaanis firraa. Akkas wayya. Imaam Muhammad sheekha tokko kaa. Aduu keessa darasaa kaayee ifii gaaddisa taa'ee ijoollee qaraa'isu rakkinaan rahamanni si keessa hin jiru jeena. Osoo rahamanni si keessa jiraatte aduu tana wajji gabbaate jeena. Akka akkasitti akkana hin qabne kanaaf aduu guyyaa qiyaamaa jalaa rabbi isin haa baasu. Aalima na dhageessaniimi. Aalima ganda tokko namni kun akka lama waa nama kadhata jedhan. Tokko hissiyyiin nama kadhata tokko ma'anawiyyiin nama kadhata jedhan. Biyya ganda kana yogguu seen magaalaa tana yogguu seen ganda kana yogguu dhufne yoo dhalaan isii jallaabiyaan qabaan dhiirtisii qofoo yoo ifirra deeman yoo nifi mataan gosoroo ta'e qofoo gama duubaa kanaan qullaa yoo deeman walumaa gala yoo wanni shari'aa irraa hin calaqqifne aalimni ganda kana hin jiruu jechuudhaa calaqqise. Yoo nifi dhalaan isiidhaa dubartiin isii dhiirtii isii shari'aa qabatanii jiraatan aalimni biyya kana ni jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala arrahmaan allama alqur'aan khalaqa al-insaan allamahul bayaan. Rabbiin arrahmaan allama alqur'aan jee khalaqa al-insaan. Isin biitti hirnaatuun dhalattanii qaraatammoo qaraatanii dhalattan. Isin biyyi hirnaatuun dubartiin hirnaatuun takka akkuma arma isinii haasa'u jiru kanatti dhalattanii qaraatammoo qaraatanii dhalattan. Dhalattaniiti faallaa quraanaarra jirtan kaa duuba. Rabbiin arrahamaan jeeti allama alquraan jee khalaqa al-insaan. Rahamaaniin ilma namaa barsiise uumee jee san booda uumaadharraa booda dubbate. Barnoota dura dubbateeti san booda uumaa dura dubbate. Akkimmoo isin jechuu jirtan dura ni dhalanne san booda qara'uu jirraa jettan. Rabbiin ammoo akka jee ilma namaa ni barsiise san boodaan uumee niin argamsiisee jira. Walgalee haasawni keenyaa fi rabbi haawwan kiyya dubbadhu haa. Guyyaan tokko tokko maa beeki dhiiraa fi foon guyyaa tokko tokko harkata hin jaan. Dhiiraa fi foon guyyaa tokko tokko harkata hin jaan. Boruu dhuftu armaan agartu. Hiikamni aayaata kanaa waan addunyaa tanarra dura dhufneefi rabbiin nu dura haasa'e. Yaa Faaxuma kaddoo waan addunyaa tanarra dura dhufneefi nu dura haasa'e. Wanni niin isin fideef addunyaa tanarra akka barattanii na gabbartaniifi. Qaamni keenya kun waa lamarraa walii qabame. Wanni niin bakka hedduutti haasawa kana kaasuuf Isumaatu kasi isumaan mabdaa eegala dubbiiti. Qaamni guddaan harma taa'u kun biyyee tanarraa tolfame. Wanni ganama kana darbattee dhufte fuulsan daabboo haala daabboo wanni ganama kana kutattee dhufte san lafa tanarraa tolfame. Hoggaa addunyaa tanarraa galiin dhufte bakkitti deebituus harma. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Qaamni guddaan harmarraa dhufee dhiyanni isaa harmarraa fi bakka ittiin inni itti deebi'ullee nasumaa jaa goytaan. Yogguu kana bira achi tarkaanfannu ruuhiin ammoo harmaa gad dhufte dhiyanni isii quraana harmaa gad dhufe bakka ittiin ruuhiin itti galuu deemtu harma oli quraanni yogguu qiyaamaan ta'uudha harmaani ol kuta. Isinii galaa dubbiin kiyya? Isinii galaa? Wanni ganama kana faxartee dhufte san dhiyana qoonqoo ja'aniin. Wanni reefu harma akkasii ol kaatee qaraatee san dhiyana ruuhii ja'aniin. Qaamni guddaan kun hin du'u. Dubbadhaa haa gandana qubbii nyaatani. Qaamni guddaan kun ni du'a moo hin du'u? Maal jettan? Ni du'a. Ruuhiinoo? Ruuhiin ni duuti? O dubbadhaa haa darasa. Ruuhiin ni duuti? Qaamni guddaan kunoo? Dhiyana waan du'uutii fi dhiyana waan hin duune kamtu irra jaba? Du'a maaliif niin fuudha jettee gandafi? Fuudhama. Maal fuudhamuuf deemta? Buutiitiitu raacha liqimsinaan raachi hayamma duraa dhokachuufiin deemaa je'ee jaan ka xabbasamuu deema. Haga xoofu jirtu jalaa dhokachuufiin deema haayaa jettee jaan. Raachi laal hin nyaadhamina barnoonni waa hunda durfama. Dubartiin takka yoonii fi garatti ilmoon miidhame jaan. Mana yaalaa yogguu geessan ka beekuu baqaysamu.